Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akam naga jirtani warra fitii amarti keessanuu akam naga alaamanni isaanuu fayyaadhaa isin jecha warroonni amantii muslimaa taata amarti keessanuu baga jalbultii ramadaana kanaatiin ija rahmata jia jalala kanaan nu ga'e isin ga'e isiniin jedha itti aansee warroonni chaanala kanaa faarawaa taatan aansamsamiin jedhamaa sabskiraayib gochuu maa ta'uu dandeessanii warroonni as dhiyeenya kanammoo sabskiraayib gochuudhaan maatinaa taatan hedduu galatoomaa asumaanillee oolotii baay'een akka galatoomii obboleettii koo dhugaa hedduu galatoomii hojii kana jabeessiitti fufii baay'ee baay'ee bareedaa ana qofa osoo hin taane warroota akkanaa yoo tuba dalagan mara fuu waan bareeda waan ta'eef olii kennan olii kenna olaa guddisnu yaada olaa jijjiirru uummata gara koon qabu wanti nurraa hir'atu hin jiru kanaafuu jabeessitti fufii hojii dansaadha dubbatti hin deebi'inis hin jedha obboleetti koo baay'ee galatoomii warroonni karaa isiitiin kara chaanaala kiyyaa dhuftanillee isin wajjin galatoomaa dhugaa kanaaf olaa guddisnu olaa jajjabeessinu baay'ee dubbatti hafneetiin jirra kanaafuu marti kenna walaa guddisnu yaada walaa jijjiirru uumaa wanta biraatiin miti isniin jedha har'aan tanas viidiyoo tokko qabadhee dhufeetiin jira viidiyoo kana jalqabaa kaasaa hanga dhumaa ilaala yoo barbaadan immoo itti fayyadamaadha waan baay'ee bareedaa fi baay'ee kan dalaguudha kanaafuu warri barbaadan itti fayyadamaa isniin jedha hulumaan kan hojiitti deemna turtiin keessan jalqabaa kaasee hanga dhumaan oliinaa ta'u akkuma viidiyoo kana ilaaltaniin sheer gochuu laayik gochuun dagatinaadha. Sabiskiraayib gochummaa deegatu hin qabdanii jechuudha. Kanaafuu walumaan garuu jitti deemnaa turtiin keessan nooli. Egaa waan kana hojjetuuf wanti nu barbaachisu akkuma isinitti mul'ataa jiru bunni na barbaachisaa bunni daakamaan isin yoo barbaadan shigillee fayyadamuu dandeessanii itti aansuun hanqaaquu na barbaachisti. Lammaffaa inni sadaffaa aannanis na barbaachisaa diqqoos ta'u. Kanaaf wantoota kanneen walitti dabaluudhaan inni arfaffaas damma. Wantoota kanneen walitti dabaluudhaan harka keenyaaf qopheeffachuu ni dandeenya. Egaa amma buna kana dhiifama diqqoon dukkanaa'ee diqqooma qopheessineetiin yeroo tokkoof kan dhugamu jechuudha. Fal'aanni tun baay'ee diqqoodha kanaaf hoosii takka itti godha. Itti aansuun immootu hanqaaquu tana cabsuudhaan isa adii san qofa fayyadama. Boorri sunis karaa biraatti ni fayyadamna garuu ammaan tanaan kan isinitti agarsiisuu barbaade isa keessaa kana qofa waan ta'eef isa bichaa keessaa fayyadamna jechuudha. Bifa kanaan kuun akka itti nayyalaan seenneef diqqeessee haala kanaan godhuudhaan isa kana qofa fayyadamna haala kanaan jechuudha. Itti aansee aannan isinitti mul'ataa aannan kun baay'ee diqqaadha. Mana keessan keessatti yeroo bunaaf fayyadamtan irraa qicuudhaan fal'aana tokko yoo fayyadamtan ammoo wanti nu miidhuu hin jiru jechuudha. Aannan itittuu osoo ta'e irra filatamaadha garuu ammaan tana ani kana manaa qaba waan ta'eef isuma kanaan gargaaramaa jechuudha. Isaan lachuu dansaadha irratti immoo caalaa bareeda osoo itittuu ta'ee jechuudha garuu rakkoo hin qabu. Aannan akkuma hundi kenna beennu gogiinsa gogaa kennarraa ni ittisa. Fuulas ta'ee harka luka. Hundumaa jechuudha gogaa kennaa akka hin goggoonne hedduu nuuf ittisa jechuudha gogiinsa gogaa kanaafuu walitti daballee bunnis akkasuma buna garuu yeroo baay'ee namni ni sodaata michi jedhee namni tokko ni sodaata garuu wanti akkasii hin jiru michi yoo sodaatan immoo galgala fayyadamuu dandeessanii dammaadhaa kan itti aansu damma kanas dammi kamuu ni ta'a kanaafuu isallee fal'aana tokko ni gargaarama. Isa kana fal'aana kana tokko inni sadaffaa jechuudha. Dammillee gogaa kennaaf dansaadha. Wanti ammaan tana walitti goone kun marti isaatu gogaa kennaaf baay'ee bareedaadha. Kanaafuu haala kanaan goonee mana keenya keessatti irra fayyadamuu ni dandeenya jechuudha. Sirriitti akkanatti wal fudhachiisa. Buna, hanqaaquu isa adii. Aannanii fi damma jechuudha makaan kun isaan marti isaaniitu adda addatti yoo barbaaddan sarchi gootanii guutummaa isaa hubatuu hin dandeessani isaan marti isaaniitu gogaa kennaaf baay'ee nu barbaachisu kanaafuu mana keessatti hojiin garaagaraa keessattuu uffata yeroo baay'ee miiccinu ganama ganama yoo kaanu akkasumas immoo meeshaalee hidhinaa kanaaf harki kenna gubbaan isaa kun jechuudha yeroo tokko tokko addaatuudhaan nu jalaa ni babbaqaqa. Wanta saniif baay'ee furmaata jechuudha wanti kun walitti maxxanii makaan kun baay'ee baay'ee ni hojjeta guutumaan guututti isinirraa balleessa
hedduu ni laaffisa gogaa keenya. Wanta kana yoo qopheessitan keessa isaatti ni jajjabaata. Maaliif buna ofii kiyya kan manatti qophaa'edha. Isin yoo barbaadan kan gurguramusanis niskaafillee fayyadamuu dandeessanii garuu rakkoon qabu. Saniif jajjabaata jechuu barbaadeetti keessa kan fayyada. Harka keessan egaa dhiqattan booda dibattanii daqiiqaa 20 hanga 30 dhiqatu tursiisuudhaan ofirraa dhiqatanii jechuudha. Warroonni michi jettanii sodaatan immoo galgala irratti fayyadamadha. Namoonni tokko tokko akkasitti ni sodaatu. Anis jalqaba akkasii yaadaa ture garuu uummata kanaman godhu. Egaa isa kanatti qopheessine kana harka keenya dhiqannee harka keenya irratti dibannaa jechuudha. Wanti kun wanta baay'ee bareedaa ta'ee fi bu'aa bareedaa kan irraa argattanii waan kan itti gammadanidha yoo seeraan itti fayyadamtanii. Haala kanaan uumaa wanti itti wanni biraa gootan hin jiru harka keessan saamunaa dhiqattanii ni dibattan jechuudha. Haala kanaan kan walitti manne kana. Yeroo tokko tokko mana keenya keessa waanuma nu bira jirutti hin fayyadamnu nuti dirqama kireemii garaagaraa fayyadamuu nurraan eegamu. Wanta mana keenya keessatti argamu uumamaan kan argamu kana walitti daddabaluudhaan irraa fayyadamuu dandeenya jechuudha. Dhiifama manaa godhaatii fayyadama. Hin fayyadamne jechuu koo osoo hin taane wanti kun yeroo mana keenya keessatti dabarsinoo itti fayyadamne waan bareedaadha jechuu barbaadeeti. Haala kanaan dibattanii daqiiqaa 20 hanga 30 tursiistanii ofirraa dhiqatanii jechuudha. Akka isinitti tolu abdiin qaba. Marti keessanuu irraa fayyadamaa warri barbaadan. Wanni amma qopheessine kanammoo harka keenya dibannee kaafi kana gajjisuu hin qabnu. Dirqama harkaaf qofaa miti lukaafillee ni fayyadaa. Fuulaafis ni fayyadaa. Yeroo tokko yoo qopheessitan hin kaayinaadha. Hanqaaquu waan qabuuf harka keessanirraa kaafi luka keessanii fi fuula keessanitti fayyadamuudhaan geessaadha jechuudha. Yookaan gadi naqinaa. Hanqaaquuf keessaa qaba waan ta'eef kaawwannallee xiqqoo namatti hin tolu. Kanaadha. Asumaan immoo wanti isin itti simeessuu barbaadu tokko viidiyoo ammaan booda hojjadhu. Ramadaanis seeneetiin jira. Ramadaan wajjin xiqqoo namatti hin tolu. Kanaafuu sagaleedhaan hojjetuun baay'inatti hin tolu. Itti aansee immoo dibatuudhaan akka armaan dura isiniif hojjadhetti hojjetuun natti toluu dhiisuu danda'a. Kanaaf asumaan akkanaaf hubattan dhiifamallee akkana gootan isiniin jedha. Isiniif hojjadha garuu sagaleen hojjetuun xiqqoo natti hin tolu ni hubattan jedheetti ni yaada. Saniidha haala yeroo wajjinillee ni deemna. Viidiyoo garaagaraas kan biraa isiniif hojjadha. Kanaafuu asumaan na hubadha isinitti himu. Barbaada jechuudha sagaleedhaan ni hojjadhu. Yaada keessan immootu koomenti naa godha. Ni hubattanii. Kan fuulaatiin illee ol qabatee yoo kan isin hojjadhu jettan sagalee qofa tofa malee hojjetuun itti muufaa jechuudha. Ramaan daldalaa waan ta'eef dhiqqoo namatti hin tolu. Kanaafuu sun akkasiin isiniin jedha. Isa kana immootu haala kanaan gootanii daqiiqaa 30 keessan yoo tursiistan ofirraa dhiqatanii jechuudha. Akka isinitti tolu abdiin qaba irrallee akka fayyadamu. Dhugaa irraa fayyadamuutiin yeroo jalqaba fayyadamtan san guutumaan guutuutti osoo hin taane waan isinitti toluu fi isin gammachiisu tokko irraa argattan jechuudha jijjiirama. Fuula keenyas ta'ee harka keenya hedduu ni laaffisa. Baay'ee baay'ee tokko mee fayyadama warri fayyadamtan koomentii keessannaa kaa dhugaa koomentii keessannaaf kaa ni barbaada. Maaliif yaana hedduunatti toleetiin jira buna guyyaa jalqaba fayyadame irra sana arge baay'ee tokko fuula keenyas ta'ee harka keenya ni fayyada ni laaffisa. Kanaafuu irraa fayyadamaa buna warroonni sodaattan jechuu kiyya hin sodaatiin irraa fayyadamaadha yoo isinitti tole. Akkuma viidiyoon kun isin bira ga'een immoo laalaa olii qooda akkasumas sabiskiraayib gochuun dagatinaadha. Hiriyoonni kiyya hanga ammaa sheernaa godhaa jirtanis asumaan galatooma irra deebi'ee isiniin jedha. Ammas jabaadhaa itti fufaa walaa gargaaru walaa guddisnu isiniin jedha. Homaa wanti nurraa hir'atu hin jiru sheer gochuudhaan sabiskiraayib gochuudhaan ufii kennaa walaa guddisnu waan viidiyoo ammoo jedhee yoo gadhiise ufii kiyya laaleeti kan guddatuuf deemu jechuudha. Uummanni haa laaluu fi uummanni itti haa fayyadamuu fi kanaaf kanamaa yoo laaltan namnis isin ilaala. Isin jalqaba kanamaa laala ani ofii kiyya kanamaa yoo gulaale namnis akkasitti na laala jedheetti ni hubadha jechuudha. Malee marti kennaa viidiyoo hojjannee yoo gadhiisne ofii kennaa laaluu fi miti namni akka laaluu fi kanaafuu laala sabiskiraayib gochuun qofti gahaa miti warroonni waayifaayi gahaa qabdan neetworkii gahaa qabdan jechuu kiyya ilaala itti fayyadamaadha yoo isinitti tole. Kanarraa kan mangoolee beetiin jiraatiin hangalutti deemtu fayyanaa ta'a. Chaaf chaaf horaa bulaa isiniin jedhaa. Baay baay.